Jaarsolii biyya seena yaafadhe seenaan kee baay'eedha barreeffameen dhumu hangumaan hubadhe kan hin animu bareedinni kee faayaa daawwijaaf tolta dadhabaa fi eessa hundumaa hammata yaa haadha qofaa biyya badhaadhe naalubu teenye caalaa nuti si jaalanna irrikee jannataa mee maalumaa dabee biyya sindichaatu barbaadeen dhabe yaa haadha gaarranni hawwatu biyya si keessa jiraachuun namaaf taati caaya lageensi keessa burquu addunyaa boqachiisa dhala namaa hunda sooretti nyaachisa lafti kee magariisa irrikee bosonaa yaa fakkii jannataa tanaaf si jaalanna. Ya Oromiyaa haadha Oromoota daangaan kee bal'aadha hundumaa hammata bahaan daangaan kee uummata Somaalee Wallaggarraan taaree Suudaanitti galee Suudaaniif Gaambeellaa daangaa kee lihaati Kibbaaniif Keeniyaa hanga Moyyaaleetti kaabaan daangaan kee baay'een saasee sarbame ummanni koo walloo si jalaa baafame gaaf tokko falmanne daangaa kee sirreessu walloo koo dhiibame of jalatti deebisu hunduu silaa naafu gaaf tokko ni taaha kuutaataan nama bakka yaadee gaaha anis abdiin kuutu akka ati badhaatu guddoo gaanfa Afrikaa addunyaatti mul'attu biyya of dandeesse kan biraa gargaartu Oromiyaa guddoo hanga ijjitoo gartu qabsoon itti fuufa hanga nuti jirru hanga walaabomte Oromiyaa mul'attu. Qabsaawota kaleessaa kan siftaan aarsaa isaan yaadachaan illee si farsaa jannataa haa ta'u qubsumti isaanii bolla isaanii haa guutuu dammaa fi daadhiini nuti sin yaadanna ilmaan keessan har'aa bakkuma jirtanitti garfadaana afaaraa yeroo na dhibbaata seenaa kee haasa'u ji'as ta'ee waggaan bareessuuf hin ga'u hangumaan danda'ee shiqqoo si yaale beekana dubbatu kan seenaa tee laale waa'ee keen barreessaa qalama koo fudhee jaarsolii biyya